namoonni buukii keessanirraa yookiin immoo akkaawuntii keessanirraa maallaqa qabdan jechuudha. Misejii guyyaa kaleessaa ergameen namni kamillee akka kana booda maallaqni isaa irraa haakii ta'amee yookiin immoo irraa fudhatamu dogoggora xiqqoo tokkoon akka isin irraa of eeggataniif misejiin kaleessa galeetiin jira jechuudha. Misejii kana immoo obboleewwan kiyya biyya alaas jirtanii akkasumas biyya keessa jirtan jechuudha. Namoonni tokko misejiin sun isinii galuu dhiisuu danda'a. Namoonni tokko immoo misejiin sun isinirra galuu dhiisuu danda'a. Sababii inni isinirra galuu dhiisuu fi namoonni biyya alaa keessa jirtan as teessanii buukii baafatanii akkaawuntii baafatanii maallaqa keessan irra gashachaa jirtan akkasumas immoo buukii keessan fuutanii maatii keessanitti laattattanii gara biyya ormaa deemtanii callisanii maallaqa keessan irra gashachaa jirtu. Garuu immoo misejiin isinirra galuu dhiisuu danda'a. Sababii misejiin irra hin galleef immoo baay'een keenyi gaafa biyya keessaa baanuu siimiin asitti hojjetuu fi achitti hojjetu adda waan ta'eef siimiin keessan isinirratti cufama. Sababa siimiin isinirratti cufameef immoo misejiin isinirra galuu dhiisuu ni mala jechuudha. Nagaan isiniif haa ta'u hordoftootaaf jaallatamtoota kabajamtoota maamiloota abeeluuf ani nagaa kooti nagaa guutuu nagaa irraa afaan qaba waaqayyoof haa galatu. Egaa obboleewwan kiyyaa akkuma kootti nagaa akka qabdan abdii guddaan qaba jechuudha. Baay'een keessan immoo abee maaliif YouTube irraa fagaattee kan jettan jechuudha. YouTube hojjechaa jira karaa abeeloof akka YouTubein koo rakkoo xiqqoo qabu baay'een keessan hin beektu. Garuu immoo karaa maraa oltuu immoo waanuma isin sin hojjechaa ture karaa maraa olitti sin hojjechaa jira. Garuu sheeris gochaa jira. Chaanala gosa kanaatiin maraa oliin illee sheer gochaa jira jechuudha. Baay'een keessan lakka as jirtaa kan jettan jirtu. Baay'een keessan immoo isatti baddee kan jettan jirtu. Maaliif jennaan isa kanarraa faayidaa tokko illee argadhu jechuudha. Garuu viidiyoo tokko darbee irratti nan ejjedha. Akka monitaayiziin irraa kaaseeru beektu jedheetii yaada jechuudha. Kanaaf yoon viidiyoo irratti ejjedhe faayidaa takka illee naaf hin qabu. Kanarratti bilaasha dadhabuu irra kan jedhu chaanaala isa tokko irratti ejjechaa jira jechuudha. Maraa oltuuf jettanii sarchi gootanii irra galuu ni dandeessu. Ergaa jajjabaa yookiin immoo wantoota isin ilaallatu immoo asiin nasinii dabarsa achinillee nasinii dabarsa jechuudha. Hin dagadhu fedha waaqayyoo ta'e immoo ji'a muraasa booda innaa deebi'a innumti kuniyyuu jechuudha. Amma maaltu ta'ee yoo jettan jechuudha akka kaleessa misejiin ergametti jechuudha. Namni linkii namni kamillee jechuudha linkii haaraa Google TV fi akkasuma Nahum kan jedhamuun karaa adda addaatiin linkiin isinitti ergamaa jira. Akkasumallee immoo namoonni karaa adda addaatiin karaa kiroomiitiin akkasuma karaa waatsaappii fi karaa telegiraamiitiin linkii isinirratti ergamu. Yeroo gadi tuqxanii ergaa kana dhaggeeffadhaa yookiin immoo ergaan kun isin fayyada yookiin immoo karaa kana maallaqa keessan ilaallachuu dandeessu yookiin immoo karaa kana gatii guddaa argachuu dandeessu galii guddaa argachuu dandeessu isiniin jedhanii linkii karaa amma isiniin jedhe karaa Google Chrome gadi bu'aa baafadhaa yoo isiniin jedhan akkasuma karaa telegiraamii yoo isinitti ergan karaa WhatsApp yoo isinitti erganii fi Google TV akkasuma immoo Nahum kan jedhu irraa sarchi gootanii karaa hin beekamneeni namni tokkollee akka gadi tuquu hin dandeenye isinitti himeetiin jira jechuudha. Guyyaa kaleessa misejii maatii keessan yookiin obboleessa keessan dawwaltanii gaafachuu dandeessu jechuudha. Misejiin akka kanaa isinirra galeera isiniin jedhaati gaafadhaa jechuudha. Linkii kamiyyuu Facebook irrattidha messenger irratti kamirrattuu linkii kamiyyuu gadi tuqxan jennaan maallaqni keessan otoo hin beekamiin ragaa tokko malee maallaqni keessan akkaawuntii keessan irraa isinii jalaa baduu sabichaa argitu jechuudha. Kana bichaa miti linkii adda addaa akka hin tuqne of eeggannoo akka gootan jechuudha. Maaliif jennaani karaa maallaqni sun si jalaa ba'ee risiitiin qabu oman qabu nama maallaqni sun irra sirra galee hin beektu firas haa ta'u alagaa maaliyyuu yoo ta'e garee adda addaa keessatti akkasuma karaalee adda addaatiin linkii kana tuqaa kana daawwadhaa linkii kana tuqaatii kana godhaa yeroo isiniin jedhan fakkeenya jechuudha. Jechoota baay'ee nama sodaachisan akkasumas immoo jechoota baay'ee nama dinqisiisan wayii linkii kana tuqaatii wanta kana arguu dandeessu. Example wantoota bakka hin jira miti wanta ati arguudhaaf feetu yoo ta'e linkii kana gadi tuquudhaan jedhanii karaa Facebookii karaa Messengerii karaa WhatsAppii akkasumas karaa Kiroomii karaa adda addaatiin linkii sana akkati tuqxeen ati linkii sana tuquu malee
wanta tokko processii ati gootu tokko illee hin jiru jechuudha. Processii yookiin immoo nagalchi waan tokko kan jedhu hin jiru jechuudha. Applicationii tokko namni tokko kanarraa barumsa fakkeessanii karaa adda addaatiin barumsa adda addaa yeroo sin barsiisan applicationii kana jedhamu. Fakkeenyaaf bilbila namaa ofirratti hidhuudhaaf ofirraa hiikuudhaaf maal gochuudhaaf kana jala galaa kiroomii jala galaa kana jala galaatiin maqaa kanaatiin gadi buufadhaatii itti fayyadamaa kan jedhu namoota baay'eetu barsiisa jechuudha. Inni kun beekamaa kan ta'e Play Store fi App Store irraa kan hafee linkii kamillee akka yookiin immoo applicationii kamillee gadi buuftanii akka hin fayyadamne kan jedhamu miseejiin isin biraan ga'eetii jira jechuudha. Ragaadhaaf viidiyoo irraa waraabne malee jechuudha. Akkasuma obboleewwan keessanis gaggaafachuu ni dandeessu. Namoonni biyya keessa jiraatanis immoo chaanaala koo ilaaluu jirtan ni dandeessu. Dhugaaf soba isaa adda baafachuu dandeessu jechuudha. Odeerii yeroo baay'ee viidiyoo waan qabatamaa ta'ee fi wanta isin fayyaduu danda'u kanan irratti xiyyeeffadhee isiniif hojjedhu jechuudha. Kanaafiyyuu of eeggannoo guddaa akka gootan maallaqa keessan of harkatti akka eeggattan isiniin jechuun barbaada. Zim jettanii isin akkaawuntii irraan qaba jettanii callistanii gaafa linkii adda addaa tuqxanii waan kana nama dinqisiisa qeen ilaaluu qaba qee daawwachuun qaba jettanii karaa adda addaatiin yeroo namni siqu namuma sitti siqu jechuudha. Namuma sitti siqu namuma bakka karaa barbaade miseejii wayii sitti ergee gadi tuqtu kachallee si buusa jechuudha. Kanaaf immoo namoonni bakka maallaqa keessan akkaataatti fiddanii ni beektu jechuudha. Manni madaamii keessa boqonnaa qabu, gubannaa qaba, chaalenjii qaba jechuudha. Kunoo akka amma argitan baay'een keessan jechuudha. Mana madaamii keessa gaafa bahan firiidemiitu jira, uffachuutu jira, dhiqachuutu jira, taphachuutu jira. Akka mana madaamii keessa yoo ibe bakka hin jira miti jijjiirama qilleensumatu sitti jijjiirama malee biyya kee keessatti firiidemii qabda jechuudha. Hin yaaddooftu. Achitti garuu maallaqa sana fiduudhaaf hin yaaddoofta. Hojii namaa hojjechuudhaaf hin yaaddoofta. Bu'aa baay'eetu jira. Kanaaf birrii guddaa miti birriin tokkollee baay'ee akka nama mararu baay'een keessan hin beektu jechuudha. Of eeggannoo guddaa akka gootanii hordoftan akkasuma yeroo baay'ee wantoota haaraa dhufan isin biraan nan geessisa jechuudha. Chaanaala koo maraa oltuuf jettanii aqxanii sarchi gootanii warreen abeeloof jala jirtan jechuudha. Chaanaala koo maraa ol jalattis akkana hordoftanii wantoota isin barbaachisu isiniif hojjedhu abdiin qaba jechuudha. Na wajjiniin ta'aa egaa mee akkamii ergan biyya galee luggee wayiin fakkaadhu nan nyaadha garuu nama huqqisa qilleensi biyya keenya xiqqoon beektu miti. Achitti fiin ruuziin achii fiin foon gaala achii qalaqalee nyaadha ture yeroo nachi jiru baay'een keessanii jirtu. Shoorimaa kana nan nyaadha, hambargarii kana nan nyaadha nan jedha jechuudha. Shoorimaa lukkuurraa jechuudha manatti nan jedha ture. Egaa beektu yeroo sana xiqqoo nama furdisa. Asitti immoo otuma nyaatu iyyuu qilleensi xiqqoo shaasigo. Garuu immoo gammachuun ati asitti qabduu fi gammachuun ati achitti qabdu waliin argu jechuudha. Asitti shittoo bis gottee lagna akkanatti. Keessa keelle akkana guute fataa zanaa jettee xalan argitanii shurrubbaayyuu dhaachuu jammaree meen irraan bareedu shurrubbaalee dhaachaa jira jechuudha haala kanaanii. Isin hundi keessanillee akka nagaan galtanii rakkoolee jiran hundumaarraallee waaqayyo isinaa eegu dafqa keessan isiniifaa eegu baay'een isin jaaladha jechuudha. Egaa maraa ol irratti immoo jechuudha akkanii saapiraayisii monitaayizii ta'ee saapiraayisii akkan qabu achirraa naqeen viidiyoo isinii jedha jechuudha. Asirraan immoo sheeriin isinii godha. Deemtanii dhaqxanii saabskiraayib gootu, sheer gootu, super chaatii guutu dirqama jechuudha. Innaa isinitti qalladee yoo fedhii keessan ta'e bichaa jechuudha. Dirqamaan haqaa isiniin hin jedhu. Yeroo baay'ee firiidha waan ta'eef waan barbaadan na gaafachuu dandeessu. Waan barbaadan ajajachuu dandeessu. Ilmaa keessanitti, abbaa keessanitti, obboleessa keessanitti, fira keessanitti na ergachuu iddoo barbaadanitti na ergachuu dandeessu. Kana booda ani firiidha jechuudha. Viidiyoo barbaadan yoo ejjedhu jettanis nan ejjedha. Manaa baay'ee iddoo akkas akkii addoochi aqii jettanis dhaquu nan danda'a jechuudha. Firiidha. Kanaaf turtii gaarii isiniif haa ta'u obboleewwan kiyya qaalii baay'ee isin jaaladha. Duras sinumatu na jajjabeessaa achirraa gooda sanarraa fidee asiin na geessise
ammas na wajjiniin jirtu anis isin wajjiniin hin jira nagaan naa tura turtii gaarii